Yeroo biyya ormaa kana gaafa biyyaa ba'an maatiin ofii waanuma namatti tolee jiraatan si'a. Garuu akka itti jiru ollaan bultee beekaa akka itti bulu garuu abbaatu beeka jedhe. Ollaan garuu bultee kee hin beeka. Maatiin keetis intalli koo biyya ormaa keessa jirti jedha. Garuu akka itti jirtu waan keessa jirtu siifi Rabbi duwwaadha kan beeku. Baabaan kiyya waan jedhu sagalee jaraana jalaa dhagayeeti mucayyoon koo hin heerumte jedha harmee. Ayyaa warri dur kun berii waylleen hubatanii warri dur kun hubannoon illee xiqqoo hin hafa. Garuu baabaa ko namni biyyaa ba'e kana gubbaa laalanii kan qilleensa addeessus laalanii way jireenyi itti tole akkatti addaatte jedhan. Garuu akka itti jiraatu akka itti bulu abbumatu beeka. Abbaa ko jechi hin heerumtee jedhu sun dogongora. Heerumuu miti ani kaayyoo saniitu hin qabu abbaa ko. Taa'ee yeroo waa'ee heerumaa yaaduu miti. Taa'ee yeroo midhaan itti nyaadhu bishaan itti dhuguun qabu haadha ormaa biratti. Kana garuu kan beeku isa duwwaadha. Isa duwwaa fi harmeedha kan hubatu. Harmeen immoo baay'ee maan hubatte waa'ee biyya namaa kana. Baay'ee hubatte harmeen ko. Baay'ee mabeetti keessa ko. Anillee hagan gaafa ishirraa fagaadheti. Akka waan na bira jirtutti keessa kiyya beekti. Ayyaa haadha ofii, ayyaa haadha ormaa, hojjette hin jettu haadha ormaa. Hojjettu galata siin hin jettu. Nyaattu sin jaalattu, dhuydu sin jaalattu, teessu sin jaalattu. Dadhabdee dhala koo taa'in jettu ayyaa haadha ofii. Dadhabbii kee bir fuularratti ilaalte si beekti haati kee. Beela kee fuularratti ilaalte si beekti haati kee. Ayyaa haadha ormaa nyaattus dhuydus jiruun biyya ormaa gaafin dhabu. Biddeenni mana ofii itillee afee nama raffisaa. Biddeenni mana ormaa alangee qaba nama leenjisaa. Jette harmeen koo gaafan dura biyyaa biraa ba'u. Dhugaa jette roofan arge. Roofu naa gala. Roofu naa gale wanti maru. Marqaa gubata nama nyaate keessa isaa argaas. Jireenya biyya namaa. Gaarummaa biyya namaa. Tola biyya namaa fi gaarii biyya namaatillee. Namuma keessa seene namuma mooyyutu dhaqee argitu namaana. Abbaan kiyya bakkuma hubannoo fageessanii hin qabne saniifi jara na jala haasoftu heerumte jedhani. Silaa maalifu yoo isaa silkii natti haasaani eessanan dubbadha. Kun asii ta'aali kana fidi jedha. Kun asiin deemi kana fidi jedha. Kun asiin deemi kana fidi jedha. Iyya isaanii malee iyya koon dhaga'u abbaan koo. Isaanis gurra dullummaatiin waanuma dhugaadhaan itti fakkaate abbaa kootti. Garuu eessa jira wanta akkasiire hin jira. Eessa jira wanta akkasii. Osoo wanta akkasii jiraate biyya ofiitirraa hin ba'an. Garuu kan keessa koo subatu
kan keessa koos faarannaa hubatu, kan beela kiyyas argu, kan dheebuu kiyyas argu, kan dararaa kiyyas argu. Isana uume isana faana biyyaa ba'e. Isa immoo iyyutu gatee nagannee fi harmee kooti ka keessa koo hubatu. Dubbiin keessan dalga amma dhiisatiya. Intalli ebaluu galteetti jedhanii gadda kana. Galtee warra abbaa qabeenyaa sana filattee jedhan. Mucaa warra abbaa qabeenyaa sana filattee itti seentee kunnoo inni ganama galgala akkuma kunoo eelirratti xibsii naqanii gugguba sana akkasumatti ganama galgala ishee gugguba jedhan. Dhiisaa isin abbuu hin beektanis. Qabeenyaan jaalalti waan bitamu sinitti fakkaatini. Ilmoon kootu ni beetti, xinxaltee beetti, sammuudha qabdi. Dhiisaa isinii aragee fi farsoo sana argattanii waan ta'eef ilmoon koo mun gurguramtu abbaa qabeenyaa. Intalli koo hin beetti kan akkashii ila malaloo dhiyeessa. Ila fuulas immoo ila malkii immoo xiqanii dhugan waan tan keessa. Amma inuma galti galata isaa. Ani immoo amma intalli kooti gaafa galte ila gurbaa mala nooruu dhaan jedhee nagaa na gaafatee ila mallayyoo ofirraa fuudhee kana godhe kabaja naa laatu sanittan kennan tala. Gabaree jettani ani kan makiinaa oo qabaate inni sun makiinaa oo qabaate makiinaan birqiidhaaree qorqorroodha malee fardi keenya oo makiinaa caala. Fardi inni qabu suni bulloon sunuyyuu makiinaa caala dhugaan isinii jedha jettaniire lakkisa ilmoo koomoo hin kennu ani utoo wanni ta'e gad hin kennu irraa naa goran talaka ani nam beekan talako namanitti gurguru. Nama kabaja naaf laatee intala kootiifis kabaja laatee jedhutan gurguradha. Ragaa haa jedhe isheenis ragaa jettu innis ragaa jedha. Kanaafi jireenya gaarii akka jiraataniif abbaa qabeenyaa kootiin dubartii tokko fideen tokko fuudha tokko fideen tokko ariyeen tokko fuudha kan jedhurra hin barbaadu. Intalli koo maaliif hin barbaadu? Kanuma jedheera. Ani immoo qabeenyaa keessan laaleen isinitti dhufe moo ani dhiisaa isallee durii nuti kogoo magaarrajaa keessaan baanu magaarrajaa keessatti kottuu intala koo waan akkanaati jedhanii maatii keenya nutti mammalee ani yooman isin argee beekamu yeroon gabaa ba'u otoo karaa deemtan otoo na laaltanii miti boolla bishaanii keessa kan kuftanii na harkaa ba'uun qabdu jettaniiti. Erga gaafa saniitti fokkortanii na fudhattan malee ooma qabeenyaa keessan laalee isinitti dhufee miti galatasa. Jettaniire eega jettanii haa ta'u kamii isiniif haa ta'u. Ayyaa rabbi. Amma mucaa kiyya rabbiin nagaannaaf haggachu rabbiin kadhadha. Hingaa jireenya biyya Oromoo. Nagaannaaf haa galtu rabbiin nagaan ishee naaf haa galchu. Ijuma ishee naa agarsiisa. Yoomuma dhufti laata. Ayyariin hoggaa darbu waanuma isheen dhuftu natti fakkaata. Egaa akkasumatti beekaa Waaqayyo nagaannaaf haa galchu. Intala koo ni jedhaani waan biraan jedhu. Abbaas immoo itti ilaalu. Innis bakkuma barumsa hin qabne sanii fi bakkuma mooyyutuu gurra dullummaatiin hin dhageettii iyya jaraa malee koon dhageenye saniif itti fakkaachuu danda'a. Garuu harmeen kootti mee amansiise jette. Garuu jireenyi biyya namaa baay'ee ulfaata. Haati ormaa fuula kee ilaaltu, fuulli kee tolee argitu akka biraatti taati.
uffatte argitu akka biraat taate, dibatte argitu akka biraat taate. Wayyaa haadha ofii kan ofii daalachoofte nama haxooftu, kan ofii beelofte nama nyaachiftu, kan ofii daarte nama uffistu. Hayyaa haadha ofii jiraaree kan akka haadha ofii. Yaa Rabbi yaa guddaa waan biraas hin kadhu haadha kee bulchaa. Haadha kootiif abbaa koo utubaa sibiilaa naaf godhe. Yaa maatii ofii. Yaa maatii ofii. Gizee bira jiranii homaallee namatti fakkaatu. Garuu jiruu biyya namaa kana keessatti waa hedduu manni namaa waa hedduu qaba. Haati ormaa waa hedduu qabdi. Haati ormaa maqaa hedduu namatti baafte harmee koo. Hin jiru garuu akka harmee. Harmeen koo dawwalte. Hayyaa harmee koo. Odoo si qabaachuu baadhee garuu maalan ta'a? Odoo si qabaachuu baadhee jiruun addunyaa tanaatu anaa fi kan qabdu bira. Harmee koo. Ijuma nagaasina argisiisu bicha. Hello harmee koo. Nagaa kam jirtu harmee koo? Jira harmee koo. Mana jalaa laafta dhala koo. Maalillaaf harmee koo? Harmee koo maalarraa fa'aa? Jireenyuma biyya namaa fi haadha mana ormaa. Haadha biyya ormaa ija ishii ilaaluu dadhabee, jecha ishii irra taruu dadhabee, haala mara keessa taree, yoona sagalee kee dhaga'u laftis natti dukkanaa. Sanumaa fi malee waan biraa fi miti harmee koo. Dhiisi dhala koo hunduu hin tara. Hunduu guyyaa qaba ani siifan jiraati kee. Harmee koo sumaa fi abbaa koo maatii koo guutuu Rabbi naaf haa jiraachise isinitti na deebisu. Harmee koo lakkii gizee ati naan jettu san dhugaa natti fakkaanne. Waanuma dhufanii taa'anii natti fakkaate. Waanuma dhufanii nitumaan taa'a oolanis. Dhiisi dhala koo hundumtuu hin tara. Harmee koo. Waasii mari'adha maalidha harmee? Maal inni? Baabaanis dhiifama naafaa gootuu jechan gada dubbadhee dogongora jedhanii. Harmee koo baabaan hagumaa yaa'u hubatanii ton dhageenye fi mooyyutu jarreesna jalaa iyyuu gizee maraa yoo sana dawwalan kana na ajaju sana ajaji kana na ajaju. Yeroo kana isaa sagalee isaanii yoo dhaga'ani waanuma jireenya biraatti fakkaata. Ani garuu akkasii miti. Yeroon itti gattaa'ee bishaan dhuguun qabu haadha koo. Yeroo wanta biraa yaaduu miti. Yeroon itti qoonqoo koottuu midhaan nyaadhuun qabu. Kanaafuu amma waraqanni biraa dhufee asitti galtee jireenya godhattaa maal jettaa? Harmee koo maan barbaadu sanillee? Harmee koo maan barbaadu? Ani kaayyoon koo dheeradha. Kaayyoon koo immoo sin gammachiisuufani. Kaayyoon koo immoo haganarratti dadhabdan. Haganarratti dhamaata sinirratti dhamaa'uun barbaada. Malee hin barbaadu harmee koo. Lakki yaa dhala koo biyya namaa keessatti haga yoomi gubattaa. Inni kunis tokko nama sooressa tokko immoo jiddu galeessa jedhanii. Baabbaan kee immoo kaffilatu sooressa sanii. Ani immoo qabeenya hojjettee argatti hiriyyaa ishii wayyan jedhaa. Harmee koo duniyaa fixeessa ganamaati barbaabani duniyaa har'aa sallaale. Ishiin hin dhumti. Garuu namni fayyaa qabu hojjetee borullee itti deebi'a. Harmee koo. Hundumaafuu harmee koo wanta ati jette irrallee hin taru. Wanta baaban jedhe irrallee hin taru. Hagasinuu naaf jettanii hagasinuu mooyyutu nu ga'e dhala koo nuuf gootee amma jireenya kee godhu jettanii.
Mee baabanis waa fedha isaa haa dubbatu nan gaafadha. Ookee harmee ko baabas gaafadhaati ol mari'adhaati immoo iyyutu akkasitti natti himaa. Eeshi harmee ko eeshi fayyaa naaf ta'a. Ijoolle mee akkam jirtan? Hin dawwalteen talli? Dawwaltee maallaqa ergitee? Maallaqa gamgaameeqa? Miliyoona moo? Kumaani moo? Mee maaliin ergite? 100,000 moo? 200,000 moo? An kana keessan shakkaa jira. Hemeeti. 100, 200, 300. Kana ani ijoollee daa'imaa jettee 300. Qaala'insa yeroo kanaatu beektu. Wanti hundinuusaa maal atitti iyyuu 300 akka waraqaati. Kana 300 ansumatti kute yaa jaartii mana kana. Anaaf intala koo gidduu hin dhaabbatin. An kanuman siin jedha. Intala koo gidduu dhaabai. Maallaqa ergite situ kutata. Wajjin dhanna jennaan maa didde? Maallaqa kana ergite. Ani ilaame. Abbaan dheengadda Shimallis Abdiisaa wajjin hoteela kennaa jedhamu eebbisiise suni intala keessanii fuudhee hoteelachatti galchaa jedheera. Daayisporaadhaa erga jedheera. Ani siitan heerumsiifadha. Ani isattin heerumsiifadha. Inni miliyeenaraan makiinaa natti kennuu danda'a. Amma isin walii galtaniiti. Kan maallaqa kana balleessaa jirtan. Kanaafuu isidha. Karaa keetiin immoo inni marmaaru yeroo hunda deddeemaa jiru kun dhaabbachuu qaba. Dhaga'eetiin jira. Sun nutis rakkise isi illee rakkisuuf deema. Kanaafuu abbaa qabeenyaa kanatti heerumsiifnan jedhan. Dhugaadha ammaa ani dhugaa intalli koo yeroo galata rabbii galata waaqaa mana kana fakkaatu natti ijaarte uffata kana fakkaatu na uffiste waan gaarii haadha uffattu waaqayyo waan gaarii waan anaaf dadhabde waan haadha ishiitiif oolte waaqayyo ishiidhaaf illee mana gaarii qabatte ilmoo ilaa ishee gaarii argadhe anaadha ishi jettu kan abbaa ishi jettu akkuma ishee argadhe ilmoo ishee jettu amma ishee gaantala kooti haa galtu idaa nama narraa baafte mana kana natti fakkaatu natti ijaarte ni gaa dhugaa ni gaa biyya ormaa ishee gaantala koo haa galtu. Ana maal na goote galtiin jedhiina dhugaa waaqan isinii jedha. Maal otoos isinii goote intalli kun naa goote jettu isi. Araqee farsomatti guyyuma tokko muxutti gootu isaa akka ishinitti gubattee fiddunatu beeku. Halkan hirriba dhabdee nyaatarraa gizee 10 utaaltee kaatee. Yaa jiru biyya ormaa gaafa isheen anumaa jettee tole harmee koo naan jette tole ishee haadha jedhu malee aan intala koo rakkina ishee wallaaleen hirriban argatte hirriban raftu isiniin qalladdan mee hin gadda birri isheen hin gaddaa kennee finaan jette birriin 1,000 isiniif kenne sana maalitti gootanime natti maa isini mau kan isini jedha kasara makana tuttumadhaa galamas galgalasa way isinuman dadha bijaartummaa keessa waan akkas taatan hin beekwan egaa mantalli koo haa galtu jireenya ishii haa jiraattu jireenya ishii haa ijaarrattu nama gaariitti ishaa qabu maal jettanii nufiini kan dhuftu mana haadha ishee mana abbaa ishee akkasii yaaddan kanatti yaadne intalli gubattee fitti gubattee ganama galgala dadhabdeetti isa garaan haadha dhaltee yoomiyyuu hin ciisu
natu beekan kan maal ta'aa kan jiru. Isheenis akkasuma burbur jettee naannoo. Isin maali yaadduu miti. Haadha haa ta'u ganama galgala beeloftee yaa ilmoo koo kan jedhu. Isheenis akkasuma haadha isheetiin yaa haadhoo koo jettee beelofte jireenya biyya ormaa. Galtee haa heerumtu gurbaan eeggate ergatisa. Gurbichatti moo ani nam bade ani haati isheen cabee bitire nanan gala'e. Isheetu gurbaa warra abbaa qabeenyaa sanitti heeruma jettanii yaaddan. Ila kana qimiishii waliin deemu kan jaalala waliin qabaatanii waliin deemanii isumaa ofiisiitti fidattee hamma umurii isaanii guutuu waliin jiraatanitti kan ishiin galle isuma inni isheen barbaadde heerumsiifna malee otoon du'e abbaa qabeenyaatti jedhu isheen intalli ko anatti baatee otoo isinitti baatee moo narraa kadhe dhugaa isinitti hin baane isheenu ijoollee ganaa dhalatan kana kan reefu lafa jalaa ba'an kun yoo isinitti ba'an hin beeku malee isheen isinitti hin baane otoo isinitti baatee moo dhiisa leenca wayanaa nyaatu leenca jettanii leenca jettanii ishiin haadhuma isheetti baate haadhuma isheetu haadha bagumaan ishee dhalee har'a kunoo na bareechite na miidhagsite haadha ishee akkasi kinoo ilmoon haadha ofii akkasitti miidhagsite gubarte amma galtee waaqayyo moo na gargaara intalli koo nagaadhaan galtee tun jettanii lakkisaa dhiisa dubbiin hin taatu hin dubbatiin ana jalame agaltu eenyanii.